Aboo koo ati maal ta'uu barbaadeeti qabata? Isineen maal barbaadanii? Waan qabdu keessa as keessa barbaadu. Baay'ee maal dawwachaa mana? Maal fiddan namni waan Eenyu dawwatte dawwalmee nama kam jabama jabama dawwalii. Mee jabama achi deema achi deema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadha waan ajaa'ibaa wayii isinii fidee dhufee jira. Kanaafiyyuu nama karaa deemu wayii keessaa tokkotti karaa qabnee piraankii hin jirre wayii irra godhuu keenya. Kanaafiyyuu maammee wajjin jechuudha saahiba kiyya kanaa mee namni kun hagam akka piraankii irraa akkam akka deemuuf yoo immoo hagam akka sodaatuu danda'u karaa kana maa dhufte naam hin jennee sodaachisnee piraankii godhuu barbaanna waan ta'eef nu hordofaa nu faana turaa ittiin bu'aaraa waan ajaa'ibaati waan kolfitanii hin dhumne jechuudha. Kanaafiyyuu nu faana turaa isiniin jenna. Gara piraankii. Egaa akkuma obboleessi keenya jedhe jechaadha. Nama dhufu kanarratti bakka piraankii ajaa'ibaa wayii. Achumaan seenaati subscribe naa hundataa kaa. Yookiin mammaanuu isin garagalla waan ta'eef kanaafuu subscribe like kida kida ol wanna hundayyuu gataaf shira. Kanaafuu obboleessi keenya dhufa jechaadha. Isarratti piraankii addaa wayii dalannaa. Addaa wayii maaliif onnaa taanaan itti muddifna. Yetaa abbaatu. Aanaa kun jedhe. Itti muddifna. Aboo isa kan dubbatu koo karaa kana deemaa jiru. Karaan kun maal akka ta'e beekaa? Karaan kun maal kan isaa. Ati akkamitti deemuu dandeenya? Oosu maal jirtu maal maaliif karaa Ati yeroo mara akkana akkana kana si goggoru maali? Maal qopheessa? Karaan seeruudhaan Mee maal kiyya dhalaa fakkaatanii? Si gaafataarra yeroo baay'ee akkana akkana maal ta'a? Kaafu na dhagaye karaa kana deemuuf itti kafartee Sa'aa ammaa kana ati yoo deemte yookiin immoo kan deemte yookaan Maal inni maal keessaa fuudha malee nuti waan keessaa fuudha. Ateen kanarraa Waan malaan waan harkaa qabdu maal ani dursa aboon an balee. Ati ati ati. Maal deemtee maamii karaa deemu jira. Karaa deemu karaa deemu Nuti waan murte qabnu. Si waan Eessa beekama maqaa keenya si waan Eenyu akka ta'e beektaa maqaan Eenyu akka ta'e? Eenyu ani kusa naannoo kanaa. Ati akkamitti? Nan beekamu jechaadha. Ilmoo irra eenyu akka ta'e nan beeku jechaadha. Yeroo mara maali ati akkana gatantaa akkana si goggoru? Ooyi karaa kana maal Maal jechaadha? Hin beeku jechaadha. Obsaan nama isin dawwalee isin yaama. Maal dawwatta qaqqabi jedha. Aboo maal irraa barbaadde? Aboo koo ati maal ta'uu barbaadeeti qabata? Isineen maal barbaadanii? Waan qabdu keessa as keessa barbaadu. Baay'ee maal dawwachaa mana? Maal fiddan namni waan Eenyu dawwatte dawwalmee nama kam jabama jabama dawwalii. Mee jabama achi deema achi deema. Maaliif maaliif maaliif? Biraanchi maal Biraanchi maal? Biraanchi maal nama? Hawaasa kaameraa sitaan. Hawaasa nurraa deemaa hawaasa namni nama hundi sanaa wal namni karaa deemu hin danda'u. Biraakisi goone biraakisi goone. Biraanchi maal dirree? Biraakisi goone maaliif? Hawaasa bilbila naa waliin Hawaasa biraanchi goone. Biraanchi maal? Biraanchi deemaa. Biraanchi keessaa deemaa. Biraanchi maal? Biraanchi maal? Biraanchi maali? Namni karaa deemuu hin danda'u. Awoo karaa karaa deemuu godina karaa jettanii. Karaa argaa jirtu. Kun eenyu kan Ashim TV achuma subscribe nu godha. Obboleessa keenya piraankii goone jechaadha. Dhiifama nu godha. Raayaa boo hedduu na rifichisa malee biyya Kootu kootu mee la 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 kootu kootu. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Guyyaa har'aa kana piraankiin kana fakkaata jechuudha. Baay'ee tokko jaalattanii jirtan jennee abdii qabna. Kanaafiyyuu baay'ee tokko akka isinitti tolu abdii qabna. Kanaafiyyuu yeroo biraa kan kana caalaa baay'ee tokko nama hawwatu isiniif qabannee dhufna. Kanaafiyyuu share, like, subscribe gochuu hin dagatinaa Oromoon marti jechuudha. Kanaafiyyuu nuti wal jajjabeessuu qabna. Yoo nuti wal hin jajjabeessine eenyutu nu jajjabeessa? Kanaafiyyuu haala kanaan nu faana bu'aatii share godhaatii nama mara biraan gaha. Kanaafiyyuu waan baay'ee tokko namatti tolu yeroo biraas qabanne isiniif dhumna jechuudha. Kanaafiyyuu ammas waan shiikooyi diraamaa gabaabdooyitiin nagaan nu turaa isii tanaan nu Akkasuma hanga yeroo biraa walitti deebinuuf jechuudha. Diraamaa gabaabduu tana ittiin nuuf bohaaraa isiniin jenna. Kanaafiyyuu nagaara nuuf turaa, horaa bulaa, turtii gaarii isiniin jenna. Hordoftoota keenyaa nagaara nuuf turaa, nagaatti. Dhuftee ilma koo koottu mee koottu sitti ajameera ilma koo koottu mee. Abbaa. Maal barbaaddaniiti maali? Kan siin jedhu qoyi ati rifeensa kana maa dabbasaa kana ofirraa murre, uffata kanallee maa ofirraa kan biraa hin jijjiiranne, nama hin fakkaatu ilmi abbaa karaa dabarsu na organi nama hin fakkaatu jedhanii maali ati qoyi ofirraa murtuu rifeensa kana nama hin fakkaatu. Kana maal ta'e uffanni kun rifeensi kun maal ta'e maashaallah narraa bareedaa hin maashaallah naan jechuu qabdanii jennaani. Hayyee ishii qarshii rifeensaa muradhu as kennaa dhafaati amma. Duuba rifeensi gatiin isaa meeqaa? Uffanni hoo meeqaan sirraa jijjiirama akkana? Maali? Hayyee rifeensa akka muradhu barbaadanii miti abbaa? Hayyee uffatallee akka kana ofirraa jijjiiruu barbaadan rifeensallee akka muradhu barbaadan jechuudha. Hayyee erga akkas barbaadanii rifeensi kan muramuun jechuudha qarshii 500. Uffanni immoo bitamu qarshii 2000. 2500 amma kana harka jechuudha. Rifeensi 500, uffanni dammoo 2000. Akkasidhaa jirta miti. Kanaafuu walirra 2500 kana akka namaa si godhuuf akka ilma kiyya fakkaatu si godhuuf 2500 si kenna jechuudha. Dhiisa abbuu kiyya dhiisi. Akkanatti sirraa bareedaa dhiisi rifeensi akkanatti sirraa bareedaa. Yeroo yoo gahe ofiinuu malaa xuftaa. Maal reefii muradhu naan jedhaan jirtu abbaa, reefii rifeensallee muradhu uffatallee sirreeffadhu naan jedhaan jirtu bakka as kenni kaa qarshii 2500 amma sirreeffadheetiin hin dhufa. 2500 rifeensi 500 naan jedhaa rifeensa ani ganaa kun meeqa birrii 10 moo 20 baaseetiin malaaxaatii muradhee rifeensa ganaa kun birrii 500 abbuuti yadiis akkasumatti haa taa'u. Hin gurgurannaa yoo ka widdii ta'u. Ittiin qamaa yoo osoo kennee qarshii kana osoo qarshii kana kennee. Abbii jiraati. 2500 naan jedhaa. Dhiisa abbuu dhiisi.